ijoollee jallisuu keessaa tokko wantoota amma dubbanne kana ofirraa ilaaluu qaba namni musliimaa tokko mana wayita bitatu yookiin kireeffatu jechuudha. Qulqullina manaa qofa laaltee diizaayinii bareedaa gatii bareedaan argadhe kaaree bareedaa mallaqa xiqqaan argadhe qabxiin kee kana qofa yoo ta'e bor ilmoo dhabda jaartii dhabda bor jireenya kee tullaa qaba. Ollatu to'ata jireenya si harka si caala ollaa keetu to'ata jireenya naannoo keetii naannoo keetu irra to'ata sirra dhiibbaa isa tura qabaata. Namni jiruu tasgabbii qabdu iddoo qulqullina qabu qilleensa bareedaa qabu iddoo waan gaarii irraa argatu galuu qaba. Iddoo madarsaan itti dhiyaatu manni barumsaa itti dhiyaatu ta'uu qaba. Madarsaan fagoo yoo ta'e fakkeenya ilmaan kee to'achuu hin dandeessu. Kararraa goranii bakka biraa ooluu danda'u. Takkaa balaa konkolaataa rabbiin godhini waan adda addaatiif saaxilamuu danda'u. Sababa kanaaf iddoo madrasatti dhiyaatu mana barumsaatti dhiyaatu iddoo bakka ijoollee itti qaruu dandeettutti dhiyaatu ta'uu qaba. Wantoonni hawaasummaa wal qabatan isa kana tokko. Wanni ijoollee jallisu. Ijoollee ammas wanti karaa baaburri akka adiin isaa gadhiisee kararraa maquu godhu tokko alwasaa'ilul i'laam mass miidiyaadha. Mass miidiyaan yookiin sooshaal miidiyaan har'a nuti wajjin jirru ilmaanii miti. Nama kalee imaanaan beekamu, kalee safuun beekamu, namoomaan beekamu hedduu namooma keessaa baase miidiyaan har'a. Akka waan tiktookii yoo ol seentu yeroo tokko ol seentee tiktookii kana laaltu si hospitaala Amaanu'eeltu balballi isaa banaa bulee umman achi yaa'e moosi balbala Amaanu'eel mana hospitaala maraattu jiraami maraattu wali qaban. Maraattuun gosa sadii qabdachi keessatti kareef maraataa jiru ka fayyaa jiru maraatu marraa sadaffaan ka maraatee abdiirraa kutan sadan kana. Akka waan hospitaala Amaanu'eel balbala bananii bulchanii umman achi yaa'ee tiktookiin banatee fakkaata bara. Nama yoo ati lafatti itti dhuftu kun nama bilchaataa tasgabbii qabu. Tiktooki makana gubbaa yoo baya kun suuraa biraa nama biraa. Lafatti rahmataa jabeenya nama biraati kabajni rahmatummaa waan biraati. Gaafa tiktookiin gubbaa waan isa tuqu qofa summii achirra nyaatu qofan beeku. Waan har'a nama bilchina qabu. Jiruu yuunivarsiitii kolleejjii jireenyaa keessa ture. Imaana keessa ture. Maatii sirna qabdu keessaa bahee isuma kana yoo dhiibbaa itti fide ilmaan reefu waa takka hin beeyne. Mucaa huccuu jeccetaa uffatee tiktook irra mul'atu isa santu irra qarooma itti fakkaata. Isa nama arrabsee mallaqa walitti qabatu laalee wanni barataa oolluuf maaliidha bara. Karaa gabaabatti birri bahuuf hojiiwwan kana